Yaa'an sagalee kee cirracha bishaanii baay'inni jecha kee kan rafe dammaqsa wayituuf walaloon kee lakkaawameen dhumu hibbuuf maqaa. Ashama ijoollee warri mana mana keessan teessanii nu daawwachaa jirtanii fi asuma immoo ijoolleen mana barumsaa Maatii Waaq jiddugala mooraa humna qilleensaa keessatti daawwannaaf dhufan afoola waliin qooduudhaan isiniifis qooduudhaaf na biratti argamu. Yaa'an sagalee kee cirracha bishaanii baay'inni jecha kee. Baay'ee gaariidha, baay'ee gaariidha, namatti tolti. Ijoolleen mana barumsa Maatii Waaq warri akkanatti nu marsee jiru kun keejii kaasee hamma kutaa jahaatu as jira jechuudha. Keejii kaasee hamma kutaa jahaatu as jira. Mooraa humna qilleensaa Bishooftutti argamu daawwachuuf dhufanii asumaan immoo oduu durii, hiibboo, waan kana fakkaatu, mammaaksa isiniif qooduudhaaf as jirraa jechuudha. Kun qophii afoolaati. Qophiin afoolaa yeroo hundumaa torban torbaniin karaa chaanaalii OBN Gaammeetiin isiniif dhiyaata. Yaa'an sagalee kee cirracha bishaanii baay'inni jecha kee. Egaa ijoollee, har'as daa'imman mana barumsaa Maatii Waaq magaalaa Bishooftutti argaman waliin afoola isiniif dhiyeessuuf deemna. Sirriitti nu hordofaa. Mee akkamitti simattu? Warra mana mana keessan teessan akkamitti simattu? Nu hordofaa jechaa jiru jechuudha. Nu hordofaa. Yaa'an sagalee kee cirracha bishaanii baay'inni jecha kee. Ijoollee, egaa ka gosoota afoolaan isin gaafadha. Afoolli akaakuu baay'ee qabaami? Egaa kaa ijoolleen na bira jirtu qaqqacaleewwan tun mee dura gosoota afoolaa nutti himti. Mee gosoota afoolaa namni nutti himu. Gosoota afoolaa harka baasa, hundi keessan asiinis asiis harka baasa. Gosoota afoolaa, gosoota afoolaa nutti himuudhaaf mee ati. Gosoota afoolaa keessaa oduu durii. Tokko oduu durii jettee jirti. Kan biraa? Hiibboo. Hiibboo jedhee jira. Mammaaksa. Mammaaksa jedhee jira. Geerarsa. Geerarsa jettee jirti. Kan biraa? Kan biraa? Hiibboo. Hiibboon jedhameera. Kan biraa? Sheelkoo. Sheekoo yookaan oduu duriidha. Kan biraa? Aya. Kan biraa? Baacoo. Baacoo jedhee jira, baay'ee gaariidha. Kan biraa? Fixume? Sirba. Sirboota adda addaa, sirba aadaa jedhee jira. Kan jettee jirti. Sirboota aadaa jettee jirti. Kan biraa? Walaloo. Walaloo jettee jirti. Walaloon afoola miti, inni ogbarruudha. Tole ka gosoonni hiibboo yeroo hundumaa jechuudha. Gosoonni hiibboo, gosoonni afoolaa maal fa'a yoo isiniin jedhan, gosoonni afoolaa akkuma amma isin himtan oduu durii yookiin sheekoo tokko naa jedha. Tokko jettanii, lammaffaan immoo hiibboo, hiibboo, sadaffaan immoo mammaaksa, mammaaksa, mammaaksa ni irraanfattan. Afraffaan immoo tapha ijoollee, tapha ijoollee, kukurruu bariitee eenyu ariite? Simaa bade ariite. Yaa'an sagalee kee cirracha bishaanii baay'inni jecha kee. Tole kaa ijoollee, gosoonni afoolaa hiibboo yookaan oduu durii, mammaaksaa, tapha ijoollee, tapha ijoollee immoo baay'eedha miti. Jimma jimmiteen hin jiru? Jira. Jimma jimmitee jijim. Waan warra kennaa jijim. Kan ala jiru jijim. Kan mana keessaa jijim. Ayeeyyeen. Afoolli nama wal lole ittiin araarsinu maali yoo isiniin jedhan, mammaaksa. Mammaaksi nama wal lole kan ittiin araarsan kan nama guddaati jechuudha. Afoolli immoo goota ittiin faarsinu geerarsa. Afoolli ijoollee lakkoofsa fi waan naannoo keenyaa ittiin barsiisnu maalidha? Hiibboo. Hiibboo. Hiibboo waan naannoo keenyaa ittiin barsiisna, lakkoofsa ittiin barsiisna, afoola hiibbotii jechuudha. Afoola hiibbotiin waan naannoo keenyaa, lakkoofsa, waa hedduu, maqaa wantoota maaliin ittiin hubanna jechuudha? Afoolan hubanna jechuudha. Tole kaa ijoollee, amma hiibboo isinii dhiyeessaa jechuudha. Hiibboo ijoollee as jirtu kana wajjin waliin taphannaa. Hiibboon gosa meeqatu jira yoo ka jettan taate, hiibboon gosa meeqatu jira? Hiibboon gosa lamatu jira. Isaanis hiibboo hibbakaatii fi hiibboo tarii jedhamu. Hiibboo gosa meeqatu jira? Lama. Isaanis hiibboo tariiti. Hiibboon hibbakaan kan lakkoofsati, kan waan tokko tokkoon maqaa nu hubachiisuu jechuudha. Hiibboon tariin immoo maatii nama barsiisa mitiire? Tole, mee hiibboo hibbakaa kana, hiibboo tokko hibbifattanii deebii lama ka qabu jira. Hiibboon lama hibbifatame deebii tokko ka qabu jira. Hiibboo abbaa deebii tokko, abbaa deebii lamaa, abbaa deebii sadihii, abbaa deebii afurii jecha hiibboon akkasitti garaagarummaa qabdi jechuudha. Hiibboo deebii tokko, hiibboo tokko, hiibboo gaafin tokko, deebiin tokko. Yaa'an sagalee kee cirracha bishaanii baay'inni jecha kee. Hiibboo. Hiibboo. Obboleeyyan ayyaa afran bakka tokkotti fincaa'uu jedha. Harka baase, harka baase, harka baase, harka baase, harka baase, daduuballee, gamanallee, gamanallee. Mee, obboleeyyan ayyaa afran bakka tokkotti fincaanuu jedha. Maalidha? Mucha sawwaa. Mucha sawwaa jedhee jira. Maamilee kennaafi. Baay'ee gaariidha, baay'ee gaariidha. Amma kun hiibboo tokko, deebiin isaa tokko jechuudha. Tole. Yaa'an sagalee kee cirracha bishaanii baay'inni jecha kee. Hiibboo biraatiin gaafadha. Hiibboo biraa isin gaafadha. Hiibboo. Hiibboo. Tole. Hiibboo. Simbirri takkittiin muka sadii irra teetti. Simbirri takkattiin muka sadii irra teette yeroo tokkotti. Amma hiibboon kun hiibboo deebiin isaa lamaati. Abbaa deebii lamaati. Eenyuun natti hima? Abbaa deebii lamaa eenyuun natti hima? Simbirri takkittiin muka sadii irra teetti. Yoo hiibboo akkanaa isin gaafatan, simbirri takkittiin maal jedhee? Simbirri takkattiin muka sadii irra teettee yoo isiniin jedhan, jalqaba kaa seera qabdii miree hiibboon? Soqadhuu qoradhuu jetta. Soqadhuu qoradhuu jetta. Soqadhu qoradhu siin jaa mitiire? Lafarratti immoo waaqarratti jetta. Lafarratti siin jaa. Tole. Ala galti moo mana galti? Muran dhiiga, qaban xiixa, gadhiisan fiiga jechuu qabda. Yoo muran dhiigde maalidha? Lubbuu qabdi. Mitiire? Wanti muran dhiigu, gadhiisan fiigu lubbuu qabaa jechuudha. Tole, amma hiibboo hiibbifanne kana keessatti simbirri takkattiin muka sadii irra teettee lafarratti jennee jirra. Ala galti moo mana? Mana keessa. Muran dhiigdi? Hin dhiigdu. Kanaafuu amma namni yaalume. Amma namni yaalu. Mana jedha. Eessa galti? Mana jirtii jennee jirra. Mana jirtii jennee jirra. Muran hin dhiigdu, kanaafuu lubbuun qabdu jennee jirra. Meeshaa mitiire? Kanaafuu yaalii godhaa. Teessoo miila sadii jettee hin argan. Yaa'an sagalee kee cirracha bishaanii baay'inni jecha kee. Amma maaltu itti aana jechuudha? Biyya naa kenniidha miire? Biyya naa kenna, ana biyya naa kennaa ka. Biyya naa kenna. Hoo, hoo, biyya naa kenna. Finfinnee. Finfinnee fudhu jedhee, Finfinneen duruu tiyyaa hin fudhu. Biyya alaa naa kenna. Biyya alaa. Biyya alaa. Ameerikaa. Ameerikaa fudhadhu naan jedhee. Dammaan si qabe. Dammaan si qabee. Argiteerta, adeemsa ishii sirrii jirtii mire? Dammaan si qabee eega jedhame maal, arrabsoon hin jiraare? Gara deebii deemudha jechuudha. Garuu arrabsoon hiriyaa walii yoo walii hibbifattan wal arrabsoo ni danda'ama. Yoo nama isinirra guddaa ta'e immoo arrabsoon ni barbaachisa? Hin barbaachisu. Dammaan si qabe jedha, inni iyyuu dammaan si qabee eega jedhame hin arrabsamuu jechuudha. Nama guddaa immoo hin arrabsitanii jechuudha. Nama isinii hiriyaa ta'e immoo arrabsuullee ni danda'ama. Tole kaa, ani eega dammaan na qabdanuyyuu isin hin arrabsu. Alaan keessan isin haa arrabsu. Isinii ijoollee jalaa qorii mallasu ganama argeen ture. Qorii hin mallasinaati. Isinii deebisa kaa. Maal jennee hibbifannee iyyuu? Simbirri takkattiin Simbirri takkatti muka sadiirra. Muka sadiirra teette. Deebinsaa okkotee fi sunsuma sadeenii jechuudha. Hiibboo abbaa deebiin lamaa jennee mire? Eeyyen. Hiibboo takkatti abbaa deebiin lamaa. Simbirri takkattiin muka sadiirra teettoo isiniin jaan deebinsaa maal ta'a? Okkotee fi mee deebisa afaan tokkoon. Eeyyeen. Kanaaf simbirri takkittii kan jedhamte okkoteedha. Okkotee marqaa itti yoo marqa itti afeelan marqa itti tolchan isheedha. Yaa'an sagalee kee cirracha bishaanii baay'inni jecha kee kan rafe dammaqsa wayituuf walaloon kee lakkaawameen dhumu hibbuuf maqmaqsi kee.